Juwaadee lubbuun isinirraa ba'u jiraatti harkoof ta'isan tamaam. Furmaata ijoollee Moo? tokkocheefta taanaan Itti nama kame? lubbuun kee kaayinaa hidhi warra haayisaa ol Mira ka'i. bu, mira bu. Ol ka'i waan takka dubbatti hidhi warra haayi. Juwaadee sumaan ajjeesu jiraadha. Inni dhufe boo nama hedduu. Nama dura. Kan akkas jetti nagarre Juwaadee ajjeesumaaf hin jiraadha harkoof ta'isan. Yoo furmaatee walii shurufkaate si garte. Yoo shurufkaate walii Shurufkaate. Wayyaa Rabbii. Nan jamta ta'a jirma. Nan jamta. Itti gargar kaa'i matatti dhiigarraa facaasi itti gargar kaa'i. Ayyee mataa gargar sa. Atoo mee mamma ijoollee dhiyeessee jirti? Ijoolleen irraa fuudhan ka'a. Sirraa Dhiisi. lubbuu ta'e bakka godhi gaa. Kamaa mati sumaan ajjeesu jiraadha. Jetti cin deebiiniiti. Akkamiin taati maa? Cuma kana lubbuu baasi. Tamam. Obsi wal fidadee dhufa juwaadee bakka ani isa geessu jiraadhu na eegi. Wanti inni itti barbareen barbareen dhuunfii fi mataa irratti kenna. Ol ka'i fi kaa'i. Ka'i. Hay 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 Ol ka'i fi kaa'i. hay hay yalla har dafa har har dafi yalla. Aruusa maaliif si godhaa miti biyyee aruusaa nyaadhu. Kaa'i fitti. Ishii aruusaa nyaadhu. Ati qullaan akkana si oofuu jiraadha shaaraa. Ayyee. Ijoollees karaarraa meesse akkumaan siin jechu jirutti dirqama jara kana fuudhee aruusaan isiniifiin godhaa jeensan godhuufiin qabaa isaan lameen kana. Lafa tolchitee jirtee marra. Lafa tolchaa dachiin rabbiituun guutuun billaa ittiidha ibiddaan akkana jette laal manni dachiin rabbiituun guutuun akka ajaa'ibaa kana tolcheefi. Tolchite lafa as hin jiru ijoollee haarameessite bakki jabduu ijoollee Ijoollee narra dhiisi. Eh? Ijoollee Maammadii kanneeti. Ayyee. Aannan isitti kannee xuuxxoo isitti kannee shaanxaa keessa kaayate huccuullee waa xiqqasho waan jijjiirratan itti kannee guyyaa xiqqasho akka ijoollee karaa irraa meessu. Ijoollee Beekan jara kana boqonnaa dhiisuu fudhattee deemu. bashannanaa ta'a. Eeywaa ijoollee bakka tana geessi achi bira taa'i jeeti jarallee jala godhe Ayyee. jaraan isin halaala irraa dhaabbadhaa hin jeen akka Maammaduu isin hin agarre. Qaxxaa isaan ijoollee achi geessee Maammanni dhufa amma. Ee ijoollee hogguu Mahammad achi geessu Mahammadumaanuu gartee nama hojii deeman saniin akka gartee isaan bakka hin garre Mahammadumaan kophaa geesse Hin jettee moo akkamitti? harkanii hin harkanii maama kophaa ta'e deemiin jeen. Jetteeni? Jara halaala irraa dhaabbatee jarri tohonnaa yaanii jara akka godhatuufi malee Aha. mush bakka takkatti isaan hunda yaas furciisee hin geessine ilmoo. Ee to'annaan jabduun Ijoollee yaadarraa bahii. to'annaan jabduun bikka tana jiraachuu qabdi. Eeywaa yaada takka irraa bahi. Maammad akka ilmoo namaatitti itti dhaameetiin ijoollee tiyya jabeessi qab godhi bakkaan gahi siin jee. Ilaa Irra yoo ilaa yoomii akkana taate beektaa himati. akkam ta'uu feeta? Akkam akka ta'uu feeta? Ati ilaa yoomii akkam akkana jiraatu. Ijoo jara kana immoo ati quubsiteeti itti taphachiisu jirta moo akkam isaan kun Akkam taphachuu jiran? Fuulli isaanii Miskiinni itti baka. fajaajawanitti taa'u jiran dhamaasee kun dhamaa'ee taa'u jira akka ijoollee xiqqashoo laala akkanan ta'a. Namichi kun fuula isaa irraa mara akka gartee nama nyaatee quufee rafu jiruuti. Abdi yaadu takka irraa bahii. Hirriiba uumaatti dhiifate. Akkamiin gartee hirriiba ibiddaa irra shida? Ibidda shida kaa'ee kun nama raffisanii kun. Ati dhiiraatti dhuftee maa irratti shidi? Ati dhiira. Ee. Baran dhiirummaa ta'e bas sitti ammoo inni kan godhan. Tumii uummata cafaqii fi jiru. Ee tumichi yeroo Isaan eeggataa tuma. yeroo Isaan tuma. eeggata. Taa'e abdi. Bakka aruusa godheefiitiin bakka aruusaa sanii qoonqoos daa'isa godheefi achittumaa asitti miti. La ulee isaanii arraba irraa eegaluu qabdi. Aliif irraa eegaltee ilaaltee gartee Yaa dhumaatti. silaa suuta deemte. Qeensa hunda irraa guuruu qabdi intala tanaas. Qeensaa migana mataa irraa guuree isaan hunda mummuree walirra kaa'u jira adda. Mataa irraan guurin mataa irraan guurin nama qixaaxa isa qixaaxuma addunyaa kana Bar mataan guuramee namni sirraa guuree sirraa muree lafa si kaa'e bar jannata addunyaati. Dhagee. Ta sirraa muramee sirra rawu. Isaan numa qixaaxaa jee ibiddaas qeensa kun tana gubdeeti. Eh? Keessattuu kiyyaa kana. Kiyyaa kana tartiisa kana. Eh? Dhukkee irraa kaafte isa. Homaa hin yaadin. Ergannoo furmaatee itti beeku namichi bara. Kanuma seetaa miti. Waa ergannoo furmaatee ta'e, waa jaarsa furmaatee ta'e. Kun jaarsa maali? Amma jaarsa maawardiiti. Jaarsa maawardiiti. Ee jaarsa Maawardii jiraannaan. Isaa fi maawardiidhaan tariika kiyya irratti wal fuusisuu jiraadha Juwaadee fi maardii. Dhageessaa miti. Wal Ni jaalatanii miti fuusifta. hoo? Kamiyaa. Wal isin fuusisuu jiraadha Ni isin. dhageessa ni fuusifta. Isaa akka gartee asirri isaan biqiletti miila jala Cafaq. Akka hin Yaa dhalletti. abdi akka inni ni dhalletti hin Akka hin dhalletti cafaq. Ati san jettaa Yookiin immoo naatu akka obboleettii tee booda ganaa nama biraatti irraan dhallee godhe inni nu dullattii san irraan dhaluu jee taa'u jira. Yookiin yoo ati dadhabdees naa qoraatatti gartee korbeessan eetti ni beektaa mi akka biyyatti korbeessan qoraasan akka itti isa qoraas. Waan takka yaadin abdi akka ajaa'ibaatti cafaqama juwaadeen ganaa ni hin dhaluu. Asarrisa. Isii sojjumaan jiraata. Isin moo? Isii Yoo sojjumaan isin jiraata. shororkaa ilmoo agarte. Jawaadiin aboo maal jetti aboo? Jawaadiin sirra alaa ilma. Jawaadiin fuudhami. Tamam, jawaadiin si fuudhaa. Yoo ati shororkaa ilmoo agarte ana kunoo. Dhaga'i. Jawaadiin fuudhaa kan qaba. Juwaadeen ilmaan obboleettii teetii booda ijee ilmaan hin dhaluu tana mataa keetti sammuu himi lubbuu teetitti dhugaa himi. Juwaadeen silaa dullattii amata meeqa hojii jiru tanarraa dhalaa dullattii tanaa ilmaan irra guddifachuu deemaa. Jawaadeen ilmaan obboleettii jala beektaami jalaan jira sanas godhu. Yoon isa gartee gartee naaffisee isa waan taa'e isa jaarsaa fi jaartii sana. Torban deebisa gargaaraan hin baafne anaatu abdii miti. Abdi wanni hundi meerattee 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 dhufte. Inshaallah guyyaan ilmaan obboleettii teetii fuudheeti si bira dhufus ni qabaa us. Okkoteen isaa bishaan fixee jirti mi? Eeywa. Ta furmaateetiif karaa jirti. Laal amma furma amma juwaadee nu bira jira bara. Furmaatee fi caalaan naafi kan inni akkas shirr godhee isaan fidee daleedduu isaan Awwa lameen biree kanaa irratti. godhu. Wal kun wal wal lama isaa. Itti dhaqi abdi itti dhaqi itti dhaqi abdi. Okko Itti na dhaqi haa. na gura. Koofiyaa tan wanni uffatteef maali mutaqqama akka xiyyaa. Biyya. Lubbuu irraa baasi. Ati kamtu fedha mata mata. Dhayi abdi taraa takka Taa'u. qaba. Akkam ta'u fedha? Taa'u. Eh? Mee dhiisi Taa'u abdi mee fedha. dhiisi. Taa'u fedha. Xabii hin jiru Eh? dhiisi abdi. Dhiisi xabii hin jiru nama xabii jiru nama bar harakaata nama godha amma akka ijoollee xixiqqoo tattaa'u Amma jira. raaboo wanta kan siima. Sa'uma tura inni. Sa'a anuu qabne tura inni deemani. Bas irra. Baay'ee natti. Bas irra. Bas. Ni hidhatta. Bas irra. Hidhatta. Ee. Kana sa'aatti kaan isa qulloo oban isa. Maal taate ati yoo sa'a ijaarsi ni gujjira ta'u jaalaluma sa'aatii bira buutee uhaa. Beela sa'aatii taa lafa kaayi hin hidhatini. Jaalalaa miti. Abboo lafa kaayi hin hidhatini. Abur abur. Sa'a wayii qabdii lafa kaayi. Wallahi tana sira basuura miti. Sa'a wayii qabdii Isa lafa deebisuu kaayi. miti nama taami. Sila isa irraa baasee qullaa Sa'a wayii qabdii lafa kaayi. Qullaa. Sa'a irraa baaftee hidhachumaan fura akka jirtaa uhaatis. Abuun irra geemee irraa fuudhu. Haa. Garaan na gubatee beeksa. Isa bas lafanii qullaa ofuun qullaa. Qullaan duba qamisaa siirraa baasuu akkas taanaan. Qaama isa irraa hin baasin kana. Haa. Biyya isa irraa sana baaftan. Duba maaliif sa'a irraa baafattee sa'a miskiina irraa baafattee namni uffata. Hamartiin irraa baatin jirtu. Irraa baatee jirti. Eh? Irraa Duba baatee. isaa akkamitti irra dhiiftati? Za'a maaliif irra dhiiseen za'a tana gubbatti ibidda shideetiin juwaadee jalaa ol gubuu deema. Jalaa ol gubuu deema. Eh. Ol gubneetee bas biraa deemnee si kennee si biraa deemnee bar. Ati nyaata nyaachifteeti lafa Ay, irraa wanni jala. hundi yeroo eeggatti Namichi kun nama hirriba jiru bar hirribatti. Hin jarjarini wanni hundi yeroo eeggatti gattaayi. Awwa maaliin Gattaayi. gattaa? Maaliin gattaa? Silaa sana kolkolee sana. Amma garaa godhi dhalii narraa dhiisii gattaayi abdi. Amma garaa godhi dhalii sana narraa dhiisii gattaayi. Oo tana kolkolee beeksisee ati wanni godhatin hin Waan maganfatin. inni isaan godhu jira. Farra Waan dadhabde. ati silaa farri ishii mana sun fa'aa gartee fajjeefta akkam? Farrashiidha. Eh? Farrashii baga farrasheef. Haa. Nuti miskiina miidhuu isin barbaadnu bar nuti. Akkam mana Waan isaan ishee gartee- tolcheef sanfaa silaa gartee ifin cittaa'uha. Finjittaa. Eh? Bara finjituu miti. Isaan akka gartee halagee isaan isaan Waa godhu. hundaaf hin jajjarin. Juwaadeen kaniin ayaa dhorkee intaltunis taniin fajaajiisee juwaadeen jiraan addunyaan tun guutuun akkana jaalattu kaniin ayaa dhorkee bira kaya kan lagartu. Na dhagaye. Namni tokko bar baddeessa yeroo gartee roobni lafa bu'ee sanyiitti facaafatan. Sen eenyu? Aboo? Maal taate? Boo? Eenyu sani? Maammadi kaa. Maamad? Maal Maal taate? fudhata? Maal fudhate? Maal taate? Ni rakkatte yoo? Monoolii sana dhume. Arruma takka dhuftee meelsa. Ati boo? Maal taate? Natti himi kaa. Aannan ijoollee si harkaa fudhatanii? Kara buufte? Arruma. Meels. Maal jedhu kun? Namni tokko duuba jiru habichuma isaati. Maal taate boo? Jaraatiitu na dhufe Ah, Jara kam? Jara jinni moo? furmaatee fa'a. Maal goote duba maal goote haa furmaatee natti himi kaa. Natti wani ijoollee. Duba ijoolleetti yoo. Fuudhan irraa. Maama gama du'aa deebi'uun isinirraa ba'u jiraatti harkoof ta'isan tamam. Furmaata ijoollee Oh. tokko jeefta taanaan Ati nama kamii? lubbuun kee kaayinaa hidhi walirra kaayisaa Ah, ol miraaku, kaayi. miraaku. Ol kaayi ka waan takka dubartiin hidhi walirra kaayi. Akka Du'aa isin teessumaan ajjeesu jiraadha. Na dhufe boo nama hedduu. Nama hedduudha. Eh. Nama hedduudha. Eh. Isii furmaata eenyu jedhamu? Gurra kanaan si nyaachuu jiraadha du'aa ta'e akkati gurraan hin dhageenye harkoof Duuba akkamii ta'isan. sarkaa fuudhan boo ijoollee? Nama hedduu na dhufe yookaan akkana argu jira na tumanii narraa fuudhan. Ijoollee yoo nama hamsa takka eegee fuudhan akkamitti takka ati rafuute jeeni? Akkam sirraa takka illee duraan baafachiiftu. Takka ni dadhabe. Aanan ijoollee leemo? Takka natti utaa. Hatta abbaa isaa illee fuudhanii? Eh. Ati maal ayita? Osoo nuti mana yaa'u jiru. Hawwata haywooti. Kaayi hidhaa kaayi Muhammad hidhaa kaayi. Haywooti. Hay haywooti. Laa ilaaha illallah waan kumaan na qabattee mee achi kaayi hidhi. Mi'a raafu raafu kimiyaa hidhiin Akkamiin ta'a? namni ijaarraa baatu dhugee isaan mantan biraatti miti. Eenyu? Namichuma gartee kanaatu as ta'ee siirii gartee wanni siirii maal jedhanii gartee as ta'ee waa kan ture jiru yaa kun. Isa mana inni ijoollee guutisee. Juwaa deenagee barbaannaan amma furmaateedhaan dhamsa kaayi haada kana ni gartaani. Wallaahi si fannisee ni qiibsi godha. Keesis. Toksiidha kana ni qiibsi godha. Juwaa dee lubbuu sirraa baasu jiraan furmaateedhaan sirra dhamsa kaayi. Ijoollee taasisi jiru. Akka horii du'etti. Itti godhi furmaateedhaan dhamsa kaayi lubbuu tiyya na bitii jiin furmaateedhaan. Yallaa dhamsa kaayi. Dhaamsa kaayii. Lubbuu tiyya na bitii jiin asirratti. Lubbuu tiyya bitii asirratti. Ee daddafi ilmaan kimiyaa dachaa siin safaatin. Daddafii jechaa seen safaatiin. Siin siin jennaan furmaateen jechuu jira. Hidhaan hidhi jira hidhaan hidhaan. Osaan ijaan akka isin juwaa dee lubbuun sirraa baasu jiraadha. Hay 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 hay. Aruusa akkoo haadha ta'e sirriitti isin godha obsi. Aruusaan isin godha isaa. Guyyaa manaa boo guyyaa Aruusaan kana si godhasa. Goyi aruusa. Aruusi keessan kana tamaam. Ana hoggoota. Maa qabataa toona qabataa. Aruusi nu goota koo. Aruusa maal isin godha? Dhageessa. Intala irkee raayasi. Irkee. Kana juwaadeen ajjeesa. Furmaateen akkas jetti nagarra juwaadee ajjeesumaaf hin jiraadha harkuuf ta'isa. Yoo furmaatee walii shurufkaate si garte. Yoo shurufkaate walii Shurufkaate. Wayyaa Rabbi. Leenjoo tasaa jirma. Leenjoo ta'a. Itti gargar kaa'i matatti dhiigarraa facaas itti gargar kaa'i. Atoo mee mamma ijoollee dhiyeessee jirti? Ijoolleen irraa fuudhan ka'a. Sirraa fuudhuu guuteeti bakka godhu gaa. Kamaa amatti sumaan ajjeesu jiraadha. Jetti cin deebiiniiti. Akkamiin taatu maa? Cuma kana arguu baasi. Tamam. Obsi wal fida dalfa juwaadee bakka ani si geessu jiraadhu na eegi. Wanti inni itti barbareen barbareen dhuunfii fi mataa irratti kenna. Ol ka'i fi kaa'i. Ka'i. Hay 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 har hay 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 Ol ka'i fi kaa'i. hay har yalla har dafa har har dafi yalla. Aruusa maaliif si godhaa miti biyyee aruusaa nyaadhu. Kaa'i fitti. Ati qullaan akkana si oofuu jiraadha shaaraa. Nama meeqaatu dhufa manni boota? Oo nama hedduudha nama hedduun na dhufe. Aboo Annumaan shakaraa dullattiin sun ni dhuftii ni dhuftii ni dhuftii dullattiin sun. Jarri hedduu tokko deema kana afaan hidhatanii duubarraa horii na dhufan. Aruusaati kun. Aruusaan si godhee aruusaati. Ajaa'iba. Waan an sirraa dalagu jiraadha harkuuf teessu jaati. Yoon an kofaatiin sirraa baasee qullaatiin oofee shaara harkuuf teessa. Baasin. Dhiisi. Ee kofaan baasu alamaa si harka isaasitti. Wallahi harka harka xiyyaara utuu danda'i. Huccuu sirraa baasee ganaa qullaa shaaraa si oofuu jiraadha. As qabi kan nuyi si beekni. Qabi fitti. Kami mataadha kun. Ee. Aboo abruma addaan qubate. Furmaata maal dura akkam taa'ee looboo? Furmaata irraa agartuudha. Du'aa dhiyoon an hallayyaarraan darbin harkuuf teessi. Kabajaa wallaan ta'e isinis qabnee isii qottee eessarraa gurra dhiiseti. Eessa gartee Waan an du'aa dhiyoo godhu jiraadha. Haa agartu. Kaayitti. Maqichin taatu qabba kan ta'e walitti. Tikkaay mee ejjite. Yalla. Qabi ol ka'i Mahammad. Eessa teessa? Eessa teessa? Haasii harkanii kaana si godhee boollatti darbuu jiraadhu boqoqqatti. Fitoochi. Fitoochi. Isa. Gatteessisiiti. Ee akkam ta'a gatteessisee? Utuu xumuraa ammaan tana. Du'aaf deemama inni ol baafnee isa jeefnee aduu maal Du'aa ta'e lubbuu ta'e barbaadda. Dafee Furmaa ta'e lubbuu ta'e Ijoollee namaa nabitii ilmaan akka kiyya san jechaadha. Baatee lubbuu isaa deebisii. Lubbuu isaatiif lubbuu tiyya nabitii jiidha sitti. Lubbuu tiyya na bitii asitti. Eeywa. Eeywa. Ilmaan keessan ilmaan kiyya san jechaadhaaf. Ilmaan Kimiyaan na keessan- nyaachuu deemti jin. Shemiyaan na nyaachuu deemtii. Ee na nyaachuu deemte dana sumaan affeeruu Amma jiraadha jedhika. du'aa deekkaana si Sumaan godhu jira. affeeluu jiraadha. Afaan dawaa gorillaa qeedii afaan saqabii hin jiru afaan dawaa fajaajilsa.